Assalaamu Aleeykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh Ahibbatii fillaah akkamitti naa jirtan? Awoo Rabbiin ni dandahaa yaadaa muraada keessan isinii haa guutu. Warra ilmaan qabdan ilmaan keessan isin haa caalan warra hin qabaanne ammoo Rabbiin isinii haa kannu. Ahibbatii fillaah waan shanan tanarratti deemti. Alqanaa'aat qanaa'aat jechuun ammaan tana isaan keessa maal kaayuu qabna? Aqiidaa. Qanaa'aat. Aqiidaan isaa aqiidaa salafuna saalih ta'uu qabdi. Alayhim min Allaahi ridwaan. Alqiyam, al-akhlaaq as-saami'a. Haala gaarii gararrii ta'e mucaan keenya, intalli teenya akka nuu qabaatan kanarratti isaan guddisuu. Ahibbatii fillaa san keessa diina isatti akka ihtimaama qabu, intarastii diina isaatirraa, mujaahidootarraa, Kitaaba dubbisuu. Taan ahibbatii fillaa mahaaraat dandeeytii. Joollee teenya amma meeshaa takka ni bittaafi meeshaa san qabee gargar baasa. Haadhaa fi abbaan garii ni dallanan. Aboo maali meeshaa tana obboleessoo abshir mucaan kee meeshaa sii laalu jiraa bar. Fi ammaas takkuma xiqqoo si taphateetiti meeshaa san dhiisa. Baqqaa waan inni baruu fadhe bare darbeen ammaas ta biraa deema. Humaatii miti. Tan ammoo al-alaaqaat, hariiroo namaa waliin akkami. Joolleen uumaa isitti joollee akka isaanii ni jaalatti, bakka joollee akka isaaniittis makamuu ni feeti. Al-qudwaat, eenyu fakkeenya godhachuu qaba mucaan kiyya? Ummata beekamaa laala amma zamana keessa jirru kana. Beekamtiin inni itti beekame eenyu? Warra karaa Rabbii nama yaamu, warra Qur'aanatti sagaleen isaanii bareedduu mashaa'ikhoota gurguddaa kana. Isaani moo nama hin jirre? Beekamaa laale bar beekamaa kamii? Waan shanan tanarratti naa dhaabbattiin isinin ja'a. Na keessaa ka isin jaalatu Hakiim Hassan lastu mutakhassisan ispeeshaalistii tarbiyaatii miti garuu kitaaba takka waan xiqqoo dudubbise share wajji goonaan isinin ja'a kitaaba Dr. Musxafaa Abuu Sa'ad san Al Axfaal Al Muz'ijuun ka jedhu san san mastiin isinin ja'a. Ahibbatii fillaah akka piroofeesartichi tokko Tarbiyaa yeroo ibsu isiin tuni waa shan irratti jaaramtee je. Tarbiyaan waa shan irratti jaaramtee je. Isii tana haffazaa, isii tana irratti jiraadhaa, isii tana facaasaa je. Ta duraa alqanaa'aat, ta lammadaa ihtimaamaat, ta sadaffaa mahaaraat, ta afuraffaa alaaqaat, ta shanaffaadhaa qudwaati. Assalaamu Aleeykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh Ahibbatii fillaah akkamitti naa jirtan? Awoo Rabbiin ni dandahaa yaadaa muraada keessan isinii haa guutu. Warra ilmaan qabdan ilmaan keessan isin haa caalan warra hin qabaanne ammoo Rabbiin isinii haa kannu. Ahibbatii fillaah waan shanan tanarratti deemti. Alqanaa'aat qanaa'aat jechuun ammaan tana isaan keessa maal kaayuu qabna? Aqiidaa. Qanaa'aat. Aqiidaan isaa aqiidaa salafuna saalih ta'uu qabdi. Alayhim min Allaahi ridwaan. Alqiyam, al-akhlaaq as-saami'a. Haala gaarii gararree ta'e mucaan keenya, intalli teenya akka nuu qabaatan kanarratti isaan guddisuu. Tan ihtimaamaat, dhala, hawwii, fadhiin isaanii maali? Waan isaan fadhan kana. Waan hin jirre akka nurraa hin feene, waan bareedaa akka nuu fadhan. Ahibbatii fillaa san keessa diina isatti akka ihtimaama qabu, intarastii diina isaatirraa, mujaahidootarraa kitaaba dubbisuu. Hakaasa ijoollee amata lamaatii fi sadiiti waan akkana nu jettaa. Ee mucuma kee xiqqaa san, intaluma tee xiqqoo dumbulloo bareedduu san akka qaraatii intarastii qabdu. UNESCOn waan baaste yoo laalte mataatu si dhukkubaan siin ja'a bar. Aboo as Itoophiyaa keessatti yoo dogoggoruu baadhe ahibbatii fillaa kitaaba 243tutu baha amata jirtu. Peejiin dubbafamtu peejii meeqa ni beeytanii? Peejii jaha billaahi aleek. Peejii jahan san dubbisee ka hubate nam meeqa? Peejii jaha moo? Rabbi sodaadhu boo. Guyyatti nama kitaaba fixuutu jira. Aayaa. Qanaa'aat, aqiidaa, akhlaaqa, gararree ta'e, pirinsipila, kaaraaktara ijoollee qabdu. Ihtimaamaat, mujaahidootatti hawwii. Imaam Abii Suleymaan Khaalid ibn Waliid Al-Makhzuumii radiyallaahu an. Abii Sa'iidin Al-Khudrii radiyallahu an eenyututu beeka, mujaahida ajaa'ibaati inni. Warra xiyya darbu beekamoota irraa ture. Aalima rabbaanii hadiisa sahaabaa odeessite torban keessaa inni torbaffarra jira. Taan ahibbatii fillaa mahaaraat dandeettii. Ijoollee teenya amma meeshaa takka ni bittaa fi meeshaa san qabee gargar baasa. Haadhaa fi abbaan garii ni dallanan. Aboo maali meeshaa tana obboleessoo abshir mucaan kee meeshaa sii laalu jira bar. Fi ammaas takkuma xiqqoo si taphateetiti meeshaa san dhiisa. Baqqaa waan inni baruu fadhe bare darbeen ammaas ta biraa deema. Humaatii miti. San keessaa takka isinii haa himu taarika bareedaa takka. Mucaa xiqqaa takka sheeka guddaa takka wajji akkanatti maatii waliin taa'u jiran. Amma gaa sooftii jiraami sooftii tana wallaahi amma reefun tanallee saahiba keenya mana saahiba keenya makiinaa isaatiif bitate qarshii 150. Amma sooftii tana dhaqee mucaan ni guura ni guura. Warri kaan kaa adabadhu dhiisi jedhaniin sooftii. Sheektichi dhiisaan je'een haa guuru. Ammas mucaan dhufeetuma sooftii tana oduma guuruu guuruu keessaa fixee ahibbatii fillaa. San booda hunnoo fixe haa fixu sooftii maali 150 150 maali booda finnee dhufna guutuu isii ta biraa heddummeessinee finnaa'u. Mucaan maal godhe ahibbatii fillaa qabeeti lakkaa sooftii san bishaan keessa naqee dheereeseenii jawwee itti tolche. Eegasii jawwee sana harkisee deemeen. Mahaaraa dandeettii waan godhe ni garta. Creativity godhe. Ijoolleen garii koompitara beekti ahibbatii fillaa itti fiduu maali? Garsiisuun nuti wanni isaan irraa eeynu sooftii tana guuruu miti. Akka isaan nurraa hin miidhamne, akhlaaqni isaanii akka hin banne, korreentii narraa akka hin xuune, qabee sokkeeta kaayee akka kuni narraa isa hin gubne kaawiyyaan malee sooftii guuruu maal qaba haa guurutti dhiisi maali. Mahaaraat ijoolleen garii teknishaanota, mekaanikaalota. Tan ammoo al-alaaqaat hariiroo namaa waliin akkami. Ijoolleen uumaa isitti ijoollee akka isaanii ni jaalatti, bakka ijoollee akka isaaniittis makamuu ni feeti. Yoo makamuu hin feene mucaan keenya gizee san rakkachuu qabna. Madrasaa yoo geessite ni gammada. Yoo madarsaa namaa wajji walin makamuu dide yeroo sani. Abbaan jecha hin jirre yoo je'e mucaan maal deebisuu qabaaf? Alaaqaat hariiroo haadhaa fi abbaa nama biraa wajjin. Ta shanaffaadhaa isinittillee dheeradheeti. Alquduwaat eenyu fakkeenya godhachuu qaba mucaan kiyya? Ummata beekamaa laala amma zamana keessa jirru kana. Beekamtiin inni itti beekame eenyu? Warra karaa Rabbii nama yaamu, warra Qur'aanatti sagaleen isaanii bareedduu mashaa'ikoota gurguddaa kana. Isaan immoo nama hin jirre. Beekamaa laale bar beekamaa kamii? Waan shanan tanarratti naa dhaabbattiin isinin ja'a. Naa jiraadhaa isinirratti dheeradheetin jira. Ani gaa obboleessi keessan ka isin jaalatu Hakiim Hassan lastu mutakassisan. Ispeeshaalistii tarbiyaatii miti. Garuu kitaaba takka waan xiqqoo dudubbise share wajji goonaan isinin ja'a. Kitaaba Dr. Musxafaa Abuu Sa'ad san Al Axfaal Al Muz'ijuun ka jedhu san san mastiin isinin ja'a. Naa guddadhaa. Yaadaa muraadii keessan isiniif haa guutamu. Sadarkaan teessan addunyaa fi akhiratti guddadhaan jechuun kiyya sani ol isin haa taatu isinin ja'a. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. على سفين واحد تشدنا طيب النوايا ساعد.